አንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት Sii baafatee mana namaa seenuu dadhabu. Kanniin namni isa qaabatu hin jiru yeroo dheeraa. Kanaaf amma gargaarsi keenya guddaan haga Rabbi nu laaffiseen anillee amiinillee mara caalaa kuun asiin kalee, kuun asiin maalii, kuun asiin miila, kun waan garagaraa. Isaan torbaanii guyyaa sadii. Waggaa lama ga'ee kalee lamaaniin cinaa lamaaniin rafee hin beeku jedhe wallaahi nu boochisee. Akkamiin raftee nan garaa hin danda'u. Akkana ciisee hin danda'u. Akkana ciisee hin danda'u. Biyya alaa deemee haa yaala gumaan akka gaafatan beektu doolaara 40,000 gaafatan. Subhaanallah. Birrii miliyoona 40. Ijoolleen asirra jirtu tun birrii kana maqaa isaa tun beeku. Kennuufu. Ammoo hamma taateen ijoollee waa kennitee kennitee namoota fuulduraallee Sheerriyaa dhiifama naa godhaati. Dhufan Abu Abdallaan maqaa jijjiirataniirani. Ati akka gaafii naa gaafii. Maalini sun guuramee jiraame isa wal gahamee jiraame. Maal wal waliin geessu hin hanqatee fi hanqatee fi jennaan mana yaalaatti baasanii bara. Sheerriyaa Anuu guyyaa sadiitti 5,500 guure. Akkas jedhanii ani hin beeku Shee Hamzaa fa'aa fidee rakkoon akka maali guddaan Abu fokkosiin kenna Abdallaan dhufanii kenninee turre samoona kana. Amma Amiinoo boodallee Abu wanni jiru Abdallaan guddaan dhufanii rakkooleen nama kennaa baay'eedha. Akkasuma ammoo hooyii keessa namni hedduu waan iyyata. Namni 200n iyyata, nama 50 galcha. Namni 100n iyyata, nama 20 galcha. Hennaan iyyatan birrii baay'ee hennaa galu xiqqoo. Wantoonni akkanaa kun hin jira. Sa'aatiin iyyatan irraa sun ammoo haqa keenya akka hin taane haqa waan iyyanneefi sana masjida ta'uu haa dhaabbata wayii ta'uu Anama haa nama dhibame ta'uu wanni hin iyyanne sun akka haqateen hin taane jechuun obboleessi keenya jedhe ilmi keenya rabbi jazaa isaa haa deebu. Sheerriyaa Uduma karaa irra jiru makiina namarratti 5,000 iyyatee achumaan yooma san galche jedhee faaturaa asumarra nu mul'ise. Rabbiin umrii si haa dheeressu si galatoonfanna galatoomi siin jedha jazaakallah Sheerriyaa khayr baabaa. nama waan kanarra gaafii Amiin amiin. Takkatti waa jechuu qofaan barbaada amma xumuradhee bahuu barbaada waan ta'eef. yaa takkatti Mee awwaaf inni haa dubbatu dhiisaa fixatu inni dubbadhu fixadhu barbaade. Lakki dura anatu gaafate. Yaa daqiiqa takkatti Isa qofa dubbataa fixadha. rabbiin isaa deebii Wali kennaa qabee haa deebisu wali qabee haa deebisu gaafima isaa irratti gaafachuu barbaade tan. Sheeka gaafadhu gaafii hafa gaafate. No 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 atillee achirratti deebistaa qoy ABC Media. Okay. Okay. Anamma gaafiin kiyya sheerriyaa dhiifama naa godhaati. Namni tokko waa kenneetiin yoo kennuu dhabe deeniidha jedhe ABC Miidiyaan. Wanni naan galle asirratti fakkeenyaaf namoonni baay'een waa kennanii itti mijachuu dhabuu danda'a. Haalli yookaan dhabuu danda'anii wanni kun namaa mijatuu dhabuu danda'a yeroo baay'ee beektanii namni tokko si'aa'ee waa kennuu danda'a. Yoo si'aa'ee waa kenne wanni sun namaa guutuu dhabuu dandeetti. Wanni kun akka obboleessi keenya kun jedhe deenni namatti taati moo deenni namatti hin taatu waan jedhu isin gaafadha. Tari bareeda booda irra deebisa Usmanii inshallah itti Usmanii eenyu deebi'i. galchinaan jette Usmanii eenyu galchinaan jette Abu Abdallah Abu Abdallah dhufaniiru. Muhammad Jamal ka jedhu kan ila kuno ka wanni green ofirraa qaban marga green kana ofirraa qaban. Yaa Lakkoofsa Adda maqaa ofii ofiin baasanii alhamdulillah baguma rabbi maqaan isaa waamsise. Maqaa Arabiffaati Arabiffaan barreessan amma arge. Isaan. Dubbadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Waalaikum salaam warahmatullah. Qara maqaa keessan maaf sodaatanii Abu Biraan ofiin jettan qara akkana maqaa keessaniin gabbaya. Amma kun dhiira ta'uun. Amma illee Afaan Oromootiin nu barreessa afaan Arabiffaa baay'ee dubbisuu hin dandeenyu. ABC itti deebaa isin. Amma isin asmaa viidiyoo ishee. Ani Amma deebii deebii ka Sheekh Riyaadii deebifne keessan suuta suuta isinii deebifna baga nagaa jiraattan hayyaakumullahu jamii'an. Hayyaakumullahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baga rabbi isin kaa'e. Walumaan baga rabbiin kaa'e soomallee rabbiin kan qeebaltii isinii haa godhu. Amiin. Kan barakaa rabbi isinii haa godhu mara keessanu. Allahumma amiin yaa Rabbi. سعيا مشكور وعملا مبرور وتجارة لن تبور ربنا عقد إن شاء الله. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Akkam jirtani jirtu sheekota? Injila galata Rabbii kun alhamdulillah. Rabbi yahfazkum. Abu Yahya illee dhufaniira namoonni. Abu Yahya bakka gaaffitti. Abu Yahya Abu Yahya bakka nu kenna. Abu Yahya jala jala ta'ee haadha geeffatu waa qora Abu Yahya dhufeera. Maali Abu Yahya. Dubbadha MC BC ni dubbadha. Okay, wanni an jechuu barbaade umriitii osoo oguu na eebbistu mucaa kiyya waan olomaa kenniteef waan olomaa qarqaarte hin himatin naan jedhanii na eebbisani. Masha Allah. Masha Allah. So, garuu nuti ammootu yaaduu qabna, garuu diiniin kun akkaataa itti dhufne illee beekuu qabna, eessaa akka dhufe akkamitti akka dhufe beekuun dirqama keenya. Egaa Viidiyoo banadhaa ustaazonni. Egaa amantaa musliimaa qabaanne amantaan keenya kun eessaarraa akka dhufe akkamitti akka dhufe amma hoo akkamitti akka jiru nu hoo akkamitti akka jiru kanallee osoo sirriitti uummata keenya barsiisanii jedheetiin isin gaafadhaa kallattima kanaa fi hiree argadhe kanatti fayyadame olomaa ammootu qarqaaruuni takkaa lamaan qarqaaruu osoo hin taane akka foundation wayiitti wal uumnee wal guruppiidhaan wal gurmeessine idduma jirutti anama fakkeenyaaf dhalataa Gadaba Saasaati maqaa bishaan hasaasaatiin moggaafannee akka guruppiitti wal beennee faayidaa bishaan sun qabullee maaliif bishaan sani Shee Yusuftuu achirra jiranii olomaa guddatu hasaasa keessa jiru. So haala kana keessatti wal gurmeessinee olomaa keenya yeroo mara rakkoo isaanii himuu osoo hin taane yooma rakkoon isaan irra dhufe qofa irraa lallabuu osoo hin taane osoo rakkoon itti dhufin yoo nama kana irraa hamma dandeenye yoo eenne hoo ka jedhan yaada kana qaba. Kanuma jechuu barbaade. Jazakumullah khair. Rabbi umrii isaa dheeressu bareedaa kiyya. Yaaduma yaadamee dalagaan illee itti jalqabamee rooyiti. Bal'inaan yeroo biraatti sagantaa addaatti sheekoleen nu haajjatanii yaada yaada akka fudhatama qabu wal geenna fooluu sii deebiseera inshallah. Waliin mari'annaa yoo Rabbi jedhe. Okay, inshallah, bismillah. Waan niyyate sa'aatii niyyate irraa qabee wanni sun haa turu haa danfu deynii irra jiru waan san kafaluun dirqama akka shari'aa islaamaatitti illee waaqoo kiyya akkasin naa hubadhu jechuu barbaadeet akka deynii namaa tokko eeggatee kafalutti waan niyyate kana akka ashaa osoo hin taane sa'aatii sanirraa waan أوفوا العهد إن العهد كان مسؤولا jee Rabbiin waan waadaa galtan guuta waadaan galtan kun ni gaafatamtanii irraa nuun jedhe awwala ma yoo dandeenye waadaallee galuu illee hin qabu hamma danda'u malee waan danda'u galee ammoo kafaluu akka yaadu jedhaa. Jazakumullah khair. Abu Yahya fi Abu Abdallah asbaa viidiyoodhaan jiran isin eegaa raqaata an ugu dhagee deebuu heda yookaan isin turaan deeba daqiiqaa 30 naa ayyamaa ba'e. Abu Abdallah isin tursiise bara Abu Abdallah isin tursiise. Maa telefoona nurraa imoo keessan laalame yoo imoo isin irraa fudhatanii jiraatan nutti himaa imoo biraa isinii bannaa ustaaz lakkoofsa Naaroobii isinii ergineeti. Sheeka bira deemuuf turre bara sheeka bira deemuuf turre amma reefu noo sheeka bira gahaa jirra. Viidiyoo banadhaa ustaaz Abu Yahya viidiyoo banadhaa Abu Abdallah nama Rabbiiti isin mee viidiyoo banadhaa Abu Abdallah Abu Yahya. Gowwaa nama lama qixa wal lolitti ni haa baasu tokko wal lole tokko hambifadha. Maasha Allah. Mana namaa jira viidiyoo banuun nayyamamu. Mana maal mana lukkuu jirru mana lukkuu jirra moo mana re'ee jirra jarra ijoollee mana maali jira. Mana lagaa. Mana lagaa. Mana hadiidaa jirtan. Akka jedhu Maal? Haqiiqatti dhugaa namatti toltanii obboleessi keenya. Asbaya amma amma asbaya koottaa mee isintu nama koottaa asbaya mee amma. Allahu akbar. Kana biratti hin mul'annu kana jalatti hin mul'annu yoo sossaan. Abu Yahya Abu Yahya. Isintu namaamtu nama sodaachisa moo ustaas guuteessa moo? Oduu kanallee godhachuu baattanii wasi sodaadha. Oduu kanallee godhachuu baattanii wasi sodaadha. Garuu haa ta'u, baay'ee sodaachiftaniirtan. Dubbachuun deebisa yookiin keessan seennu. Alo. Shabakatu hin jirre. Salaam. Dheeraa haa ta'u mana keessa. Achi yoo osoo ta'e namatti baraayu. Tole tole. Abu Yahya. Tole tole. Abu Yahya. Gabaasa barbaannaadha. Hawaasni illee ta'aa ture nurraa gadi yaa'e, namni 100 galee gad deebi'ee nam 50n jedhama. Abu Abdallaaf Abu Yahyaan gabaasa jiru nas nu ba'a. Sheeka bira dhaquun hadha daruurii miti, dirqamaa miti, hadhaa miti. Silaa guyyaan sheeka bira dhaqan osoo naan mari'attanii sheeka bira deemtanii, namaan illee mari'attanii gizee akkasumaan deemtanii. Ustaaz, isin biraa banamee jira wannuun TikTokin biraa. Kana jaamnu jedhanii. La, daruurii miti hadha isheen jechuu barbaadeeti. Nuti banadha, ishee Abdallah. Eega dhufan du'aa yaa. Eegaratti immoo amma amma ammaa bareeda. Waan jiru gabaasa qopheeffadha, Abu Abdallah, gabaasa waan guurameeru. Dhiifama hojii yeroo takkatti. Nama. Dhiifama hojii yeroo takkatti. Haa baaba. Dubbadhu. Bootaan tun osoo na jalaa hin guutamin itti guuttadha. Akkaawuntii isaanii naannoo xaxxaanillee 5,000 keessaa ooltu. لا اله الا الله، جزاك الله خير، جزاك الله خير بابا. Akkaawuntii maxxansa, Abu Abdallah. Eenyu, Amin si bira jira? Abu Abdallah yoo kanan tokko maxxansa. Akkaawuntii isaanii amma naa kenna. Akkaawuntii isaanii nu maxxansame. Udumaa eenyu, uduma herreegan goone jedhaaran kuno. Osoo irreen hin godhamin. Makiinaan osoo na jalaa hin guutamin. Allahu akbar. Galatoom galatoom. Deebisiin nama jibaadha, nama jibaadha. Mashallah. Yeroo darbellee kenneera. Abdul Fattah jedhama. Abdul Fattah jedhani, Abdul Fattah. Abdul Fattah maqaan. Ana akkasumaan jaalladha, maqaan illee hin beeku. Naannoo illee akkanatti mati malee hin beeku. Fatiin diinaa duniyaa. Rabbi Amiin si amiin amiin. Rabbi si Haadhatii illee umrii akka rabbi naa dheeressu, akka rabbi achii na fichisu Imaanaa si haa inshallah. banamtu. Ta duniyaallee si haa banamtu. Ta ilmaa Amiin intalaallee amiin. si haa banamtu. اللهم آمين آمين. Ta eegasanii subhaanahu wa ta'ala khayrii ji'a kanaa halkan leelatal qadrii illee si haa banamtu. Durri tee haa taatu insha Allahu Amiin. kariim. Nuti eegasanii haqiiqatti dhugaa dubbatuudhaaf Maal fakkaata? kadhaafillee dhufne. Garuu amma eega bantan namni isinii dorgomu baay'een jiraachuun hin malaa, namni rabbi isinii laaffise kaa isaanitti dorgomadha. Ammaa fi gabaasa jiru waan jiru mee Amiiniin haa dubbifnu kaa. Amiini. Tana dhaggeeffatu inni takka. Salaam alaikum. Anaa miti, isinuma biraa gabaasa waan amma gammaa akkaawuntii irra nuu ga'e uummatatti. Akkaawuntii maxxansi, Sheebaa Majjabaan. Ishee jedhama. Dhagayamaa jira. Akkaawuntii maxxansi, akkaawuntii, akkaawuntii. Akkaawuntii ol fudhadhaa koo akka. Yookaan Usmaanaa maxxansu, Usmaan Egaa maxxansi. hin maxxansa egaa. Ati gabaasa itti fufi, Abu Abdallah, ati gabaasa itti fufi. Oro miidiyaan immoo Oro 63n lakkoofsa maxxansanii. Akkaawuntiin kana fakkaata. Okay. Sheekh Qamar, Sheekh Qamar lakkoofsa abbaallee walumaan barreessa. Sheekh Qamar jedha barreessa. Sheekh Qamar Ahmad Hussein. Ahmad Aliiti. Maqaan duubaan Akkana barraa'ee garuu mul'ate amma. lakkoofsa barraa'ee. Akkana mul'ate. Akkatti Mul'atee jira, mul'atee jira. Maqaa barreessaa Abu Abdallah, maqaallee maqaa sheekaallee maqaa yaa olii Maqaa kama barreesse- sheekaati maqaa barreessaniiru. maqaan akka Barraa'ee jira, amma barraa'ee jira. Barraa'ee jira. Sheekh Qamar Ahmad Aliiti. هيا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما إن شاء الله وأني هذا أما نمني رب رحمة وده في وكوانتي يوكين حساب شيخا رتي وأني قاله كأما أمبليسا كينا كان ولين كن اللي أما وان قلا جروف 545,000. Inshallah. الحمد لله رب الرجال. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. 545,000 galee jira jecha ka amma obboleessi kenna niyyate kana waliin. Galatooma Oromoo. Galatooma kuma Oromoo. 50 haa guuttu, 50,000 haa guuttu, ammas 5,000 dabale haa guuttamtu, 5,000. 550,000. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Rabbi isinii haa kennu, Rabbi isii haa kennu, Rabbi isii haa kennu. Allahu Akbar. Akbar. Mashallah. Takbiir, 550,000. Allahu Akbar. الله أكبر، الله أكبر. Galatooma Oromoo. Jazakumullahu khairan, barakallahu fiikum, obboleeyyan kiyya. Guyyaa Ani sani waan wanti jedhu qabu. niyyatame ustaazi beektanii miree wanni niyyatame. Allahu Akbar sheekh. Jara namaa akkana nu godhe. Yeroo isheen akkas taasisan as baasuu diddanii bara ammaa miti sila. الله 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 الله، ما أجملكم هذا اليوم. Sheerri as jalaa jirtanii. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله Ima وبركاته. bareedan kaaliyoo, ima bareedan Hin kaa. barreenne, hin barreenne. Sadarkaa Yeroo tokkoffarra isheen jira. akkasii yoo lubbuu qabaattan as baa jedhan san sila as baatu maal salphatee deebi'e. Torbatee. Sheerri as jalaa. Hin barreenne, hin barreenne. Hiriyaa illee tolfatee deebi'e. Haadha soofdanii nama wayitti dhufee na fakkaata. Nan galee. Sheekh Abdurrahman jiruu isaanii irratti waan ufiitiif namaa waan jedhan yoo maraa waan namaatiif fi waan rabbiitiif. Wama Sheekh Qamarii tana jedhanii ganamaa galgala akka hamaa na godhan. Amiir, wama tana qotiin awwaalii uummata kana walitti haa qabnu jenneen. Hin saalfachiifne hawaasni Oromoo. Gimmaasha miliyoonaa isinii fuune ustaaz. Waan haftellee miliyoona tana miti isinii fuunna. Beellama xiqqoo nu kennaa yoo rabbi jedhe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi ammayyuu itti jammaramte cinaa ammaa jammartanii gandi keessan ganda gaarii gandi bara kolooba kanatuyyuu arjaa itti kutaa bar warri qabsoo qofaami warri koloobaa kuni duraan sheeyni amma dhukkubu kun abroonyee beeytu abroonyee sheeka dhibbaa jedhanii. Wallahi beeku. Jarri olla koloobaa walitti ollamaa soddummaallee qabanii akkasitti wal keessa maal qabuuta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbi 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 na dhaqqabe nu kenne ammallee na dhaqqabe, alhamdulillah yaa rabbi kiyya. Ila waan jedhan amma dubbiin jaba dhufe koloobaanii baguma mana koloobaatiin naa qabdanii Oromoon martuu kiyyuma jedhan sheeyni. Lakki mana weeraraatti qabame ustaaz. Ustaaz seera eegaa. Amiir ilma kiyya mana weeraraatti qabame seera eegaa. Mee afacha ka weerara weerarri sheeka sheeyni duruu nama sheeyni manni martuu qaba isaati. Yistakakkale. Sheeyni martuu ka isaati amma waan jennu. Haati ishee Muhammad Siraajii obboleettii Montala Balmaasi. Obboleettii Abalmaasini haati sheeka keenya Sheek Muhammad Siraaj Kolooba. Isiillee sheekota shee Ashu maqaan. Fiqii qaraasifti. Fiqii Islaama qaraasifti. Sheeyni illee immoo abbaan isaanii, abbaan sheeka kanaa, qaadii godina Arsii ka gaafa Haaji Hasan Gammad aalaan gannorraa dhufee shari'a irratti biyyi wal lolte. Namni tokko iidarratti wahabiyyiin daallu mudillu jedhee, eegarra immoo gaafa Haaji Hasan Gammadaa achi dhufe, gaafa Haaji Hasan Gammadaa gurra keessi dhunganna jedheeni ulamaani diidaa gurra dhungate. Allahu akbar. Abbaan isaanii gaafsan namni ummata waliin qabe gaadin godina Arsii abbaa sheeka kanaati. Sheek Ahmad Sheek Aliyyii jaan kanamu. Ah, Sheek Ahmad Sheek Aliyyii Sheek Abdallaati. Sheeyni illee kunoo abbaa kitaabaati. Nama diin kaddamu kitaaballee achi ilaalaa. Isaanis kunooti. Viidiyoo maa cuftarre? Bana bana banaa jira. Bawaa tolchaa jira sheeyni. Oromoo tiya waan gammachuu Kitaabni kun kitaabni kan. Kitaaballee argitanii gamanallee bana. Isaan illee abbaa kitaabaa turanii ammaan. شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة.